Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arkafune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessan alhamdulillah galata rabbii ani nagaa kootiin isiniin ja'a hordoftoota fi kabajamtoota kiyya jirtu isiniin ja'a isi yaadeen jira jechuudha xiqqoo ishee addaan bubbullee jira samoona kana jechuudha natti mijataan jiru biiziin ta'a jechuudha baay'ee biiziin ta'a kanaafuu iyyuu viidiyoo waraabaan jiru jechuudha. Isin jira akka duraanitti miti isinillee jechuudha subscribe like share gochuudha na jajjabeesseen isinin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akka isinin jedha kino kolfaa jechuudha didammaqaa isinii dhufeen jira amma kolfa kiyya kana jechuudha nama baay'ee osoo hin ta'in nama tokko tokko ni gammachiisaa jechuudha ni gammachiisa warroota na jaalatan jechuudha kolfinani kolfu kun hin gammachiisa jechuudha keessa jechuudha nambara tokkorratti jechuudha akka sabboontu tiyyaafaa jechuudha haadho tiyya akka faaxu tiyyaafaa jechuudha akka najuu kiyyaafaa jechuudha kana kolfinani kolfu kun jechuudha isaan gammachiisaa jechuudha fakkeenya qabadhe malee warroonni na jaalatan isaan bichaa miti baay'een kan na jaalatantu jira tokko immoo kana jibbutu jira jechuudha warra na jibbusan immoo jechuudha kolfi kiyya kun ittiin ta'u jechuudha liqimsaa ka heexoodha heexoo waan ta'eef heexoo jechuudha ija dunuufataniitu liqimsuu miti akkasitti liqimsaa jechuudha akkasuma isiniin ja'a hordoftoota kabajamtoota kiyya hara jechuudha maal qabatii dhuftee maaltu si kolfisiisaa dammoo maaliif daftee haasoftalleen yoo jettani waan isinitti himu tokkotu jira jechuudha obboleewwan kiyya qaqqaaliiwwan kiyya gaggaariiwwan kiyya obboleewwan tiyyaa obboleessa kiyyaa obboleetti kiyya jechuudha waan isinitti himu tokkotu jira wanta isinitti himu kunillee maal hojjetan jechuudha nama hin jibbina nama jaaladha jechuudha fakkeenyaaf jechuudha yoo waan tokko dubbattanii duuba isaa laalaa dubbadha duuba isaa namni kun akka nama beene tokko irraa waan dubbatina nama beene tokko jechuudha fakkeenya isinii kaasa ani jechuudha ana nan beektan isinarra jechuudha fakkeenya fi asirratti dhufeetiin haasaanan kolfanan taphadha ana argitan malee duuba kiyya hin beektanii jechuudha fakkeenyaa fi namummaan kun jechuudha sooshaal miidiyaa irratti qaama biraa argisiisa keessan dammoo jechuudha qaama biraatitu jira jechuudha sooshaal miidiyaa irra kolfee taphatu nama gaarii ta'uu danda'a. Karaa biraatiin immoo jechuudha nama badaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu hin beektanii jechuudha. Nama tokko osoo hin beekin bakka waan tokko fuutanii irraa gadi hin godhinaa jechuudha. Akkas isin jaha hordoftoota kiyya waan tokko hubadhaa dura nuti waliin beenu jechuudha. Waan tokko walirra kaa'uudhaan duratti nuti waliin beenu jechuudha. Sooshaal miidiyaa irratti wal argine fakkeenyaaf haatiif abbaan keenya kabajamtoota maatiin keenya jechuudha haatiif abbaan keenya kabajamoo jechuudha warroota gurguddaa warroota jechuudha maqaa qabanii warroota akkasiisan keessaa bahanii dhufnee jechuudha geeruu jechuudha maatii warra keenya zaliin keenya maal akka ta'e intala eenyu akka taane eessaa akka dhufne osoo hin beekin jechuudha walii hin arrabsinaa isin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sijammara raasu jechuudha namni gizee baay'ee jechuudha namatti bu'u nama tuqu jechuudha namni lafaa kee nama tuqu jechuudha namatti bu'u jechuudha dubbatee akka namni dubbatillee akka namni dubbatullee nama godhu jechuudha nama jechuudha haadhaaf abbaallee hin qabne zariillee hin qabne firas hin qabne dammoo deebisee jechuudha nama haatiif abbaanillee qunxuuxee hin guddisne jechuudha fakkeenyaaf nama tokko jechuudha nama karaarratti bahee guddatee jechuudha eenyumtuu hin qaxxa'in jechuudha akkanatti zal jedhe jechuudha asiin utaaleetti asiin achi bu'ee asiin as deebi'aa jechuudha fira namaatillee zarii namaatillee jechuudha osoo hin hafin jechuudha mucuuqi nama godhaa jechuudha warroonni akkasii suni warroota firallee hin qabne zarii bakka bahaniyyuu kan hin beekamnedha jechuudha haatiif abbaan sirna siraatiidhaan qunxuuxee hin guddisne inumaa haatiif abbaan isaaniitu warroota hin beekamnedha jechuudha warroonni namatti bubbu'ee jechuudha namatti bubbu'ee lafumaa ka'ee namarra kooru jechuudha warroota akkasiisan isiniin ja'a hordoftootaaf kabajamtoota kiyya fakkeenya jechuudha fakkeenyan isinii fudhadha fakkeenyan isinii godhaa jechuudha akka sabboontuu ta'a isiniin jedha sabboontu jechuudha dandeessuu waa hundaa jechuudha dandeessuu waa hundaa kan baadaallee gaarillee jechuudha baattu fakkeenyan isinii fudhadha jechuudha garee guddina Oromoo kana jechuudha kan nu guddisee
xiqqoorraa kaasee jechuudha. Xiqqoorraa kaasee akkatti jechuudha. Liivii seenuyyuu hin beeknu jechuudha. Kan nu barsiise sabboontudha. Tokko tokkoon keessan jechuudha guddattanii muunii taatanii jennaan jechuudha. Garee guddina Oromoo gadhiistanii sokkitanii jechuudha. Warroonni garee guddina Oromoo gattanii sokkitan jechuudha. Warroota jechuudha gabataa irratti nyaatee gadi dhiitee gadi galabbatee irra ijjatee jira jechuudha. Maaliif warroonni akkasii suni warra haadhaa fi abbaanii seeraan qunxuutee guddisnee akkuma dura dubbadhisan jechuudha. Warra karaa irratti guddatanidha jechuudha. Warra karaa irratti guddatanii haadhaa fi abbaa hin qabne jechuudha. Maaliif ilmoon jechuudha gabataa irratti nyaattee lukaan irra hin baatu jechuudha. Maaliif nuti jechuudha xiqqoorraa kaanee istiriyaardii raasu jechuudha akkatti banannu osoo hin beekin. Sabboontutu jechuudha nu barsiise jechuudha. Tokko tokko keenya baay'ee keessan jechuudha wal beena. Sabboontu nu barsiise jechuudha. Sabboontu nu barsiistee nu guddistee jechuudha. Asii nu geessee akka doolaara irraa lakkaawwannu jechuudha. Nu guddistee jechuudha. Nu guddistee jechuudha. Asii nu geessee ishiin har'a jechuudha nuti gannee biraa sokkinu kuni xuruu miti jechuudha. Xuruu miti sabboontu koo waanuma hafeetu hafa malee jechuudha. Ani waanuma hafeetu hafa malee sibiraa hin hafu jechuudha. Yoomiyyuu hanga ati jirtutti jechuudha. Fakkeenya Itoophiyaa galee yoo intarneetiin hojjetu baatee na baase bahee saniin alatti jechuudha. Hanga gareen guddina Oromoo jiru kan biraatitu hafa malee waan hafeetu hafa malee jechuudha. Garee sabboontuu kiyyaa na biraa hin hafu jechuudha. Machee akkasiin jedha hordoftoota kiyyaa of laalaa jechuudha. Dhaabbadhaatii of laalaa jechuudha. Baay'een keessan na takkaataltanii jechuudha. Hin laaltan waan ta'eef viidiyoo kana of laalamee dhaabbadhaati jechuudha. Namni jechuudha waan kaleessa dabarse hin beekne waan boru dhufullee hin beeku jechuudha. Hin beeku bakka kaleessa itti guddanne jechuudha. Gannee karaa biraa har'a guddannee monii taanee birrii lakkaawwachuu jammarree gara biraa sokkine jechuudha. Garii kana dhiisnee sabboontuun keenya hunda dandeessudha jechuudha. Sabboontuun keenya warqiidha jechuudha. Sabboontuun keenya jechuun intala ofiin boontu intala Oromoo jechuudha. Jira jettee ofii shiitiin jechuudha. Ijjettee deemtu marii nama tokko malee jechuudha. Goobazii goota jechuudha. Homtuyyuu ishii gahuu hin dandeenyedha. Intala jabduudha jechuudha. Jabdu jechuun ani hangam beekuun irraa dubbadhe jechuudha. Wanti ishiin gootu wanti ishiin itti jirtu jechuudha. Wanti ani afaaniin dubbadhee fixuuyyuu miti jechuudha. Oolmaan ishiin nu biraa qabdu guddaadha jechuudha. Nama kana hunda nu hundi keenya jechuudha amala garagarii qabna. Nama fakkeenyaa fi amala garii qaba. Amala garagaraa jechuudha. Baay'ee nama rabbashuudha. Nama dafee aaruleen jechuudha. Dafee aara malee garuu garaatti nama qabadhu. Garaan kiyya nusuudha jechuudha. Libbeen nusuuno. Lapheen tiyya nusuudha jechuudha. Numa hunda keenyayyuu jechuudha sabboontuun keenya nu dandeessee jechuudha. Akkuma amala keenyatti nu dandeessee jechuudha. Hunda dandeessu keenya ishiin haadha keenya jechuu dandeenya jechuudha. Sabboontuun keenya haadha keenya akkasillee jechuudha. Faaxuun teenyallee nu gargaartee jechuudha. Najuun keenyallee akkasuma bira ejjetanii sabboontu teenya tana nu jajjabeessanii isaaniinillee galatoomaa isiniin jedha. Najuu tiyyaa faaxuu kiyyaa nuuf galatoomaa baay'ee tokko nuuf galatoomaa sabboontu teenya jechuudha. Kabira dhaabbatee waan tokko tokkoonillee jechuudha. Yaadanillee kan wannoo jedhu jechuudha. Najuu fi sabboontu kiyyaa sabboontu bira kan ejjetan jechuu kiyya jechuudha. Akkasisiin ja'a hordoftoota kiyyaa hara jechuudha. Dafeetiin haasaa maaliif dasna jedhee jechuudha. Gammachuun qaba gammachuudhaan dhufee dubbataa jira. Isiniin ja'a hordoftoota kiyyaa akkasii subscribe like share godhaa. I love you baay'ee sin jaaladha.